Maaf durbiin irra wal teessisanii guyyaama tokkittidha kan inni hillima kaachifamu. Beektu miti isaa waliin inni waaqayyoon dinnaan marrumaan isaa tarsaase tiksituu abbaa garaa kan ofiisaatti goree walota faffacaase waaqayyo nama qabaa nama akka garaa isaatii ilma juborii qabu daawitiin sabaaf kaase. Shakkiin nyaatamtu jedhaanii meccimsaa qabanaa guddisaatii shakkiin nyaatamtu jedhaanii. Tumsa biraa waadamnu bitaa mirgaa waadamnu kumaatamaan gaadamnu murtii du'aaf yaadamnu gaarri gada bu'u dachaan ola ka'u karaa urate dhimmisu dacheen adimimmisu hin shakkin hin nyaatamnu. Biyyoona nyaadhu jedhee bara haree kadhatu bara hayyuun gattaa'ee du'aan koortoo taphatu bara ishee laaqamte qabdee namatti gogde akka shiboo laaxamte bara addunyaan machooftee dhugaa irratti uleen kaate bara dhugaana dhooftee bicha muddee taate kan koof kan kee kan faradu ilma waaqayyootiin shakkin nyaatamtu jedhaanii. Faarfata abbaa wangeelaa inni charrara lallabu baratuun mallatteessin iddoo isaatii yoo qabu beeki namni mul'ata kumni darbatuun cabuun shakkiin nyaatamu. Ameen.